Bismillah. Mana naatallee afataa fi uffata waan takka osoo narraa hin hambisin guutuu otuma rajee ulfii nyaatan. Abdii Batis, Obbo Khaalid Isaa, Aliyyi Saabit, Ibsa Abbaa Jaalalaa, saba kiyya gaarii. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma beekamu gara social media TikTokiin dhiyeenyatti abbaa keenya artistii Umaree Aliitiif deeggarsi godhamaa turuun ni yaadatama. Kanarra dhaabbachuudhaan har'a artistii Umaree Alii mana isaatti sagantaa galataa qopheessee sagantaa kanarratti nutis argamnee jirra. Mee gara artistii Umareettiin isin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Oromoon tiyya hundinuu duraan dursee Rabbii isin keessaa nu uume, saba kanaa gaarii, saba kana jaalala qabu, saba nama cinaa dhaabbatu, saba nama gargaaru, saba gaarii kanaa keessaa na uumuudhaaf Rabbii kiyyaaf galanni haa ta'u. Oromoon tiyya hundinuu biyya keessa alaa, xiqqaa fi guddaan, kan dhiiraa fi dhalaa, warreen caayaa Ibsaa Abbaa Jaalalaa dhuftanii gumaata gootanii na cinaa dhaabbattan, tokko 1,000,000n isin galatoomfadha. Galanni keessan narraan dhumu. Jazaa keessan Rabbummaan isinii haa kafalu. Bulchiinsa magaalaa Qobboo, Obbo Khaalid Isaa, mana naatallee afataa fi uffata waan takka osoo narraan hambisin guutuu hotuma rejee ulfii naa kanne. Tokko 1,000,000n isa galatoomfadha, Obbo Khaalid Isaa. Kanaafuu Oromoon tiyya biyya keessaa ala, xiqqaa fi guddaan, kan dhiiraa fi dhalaa, Obbo Khaalid Isaa akka naa galatoomfattanii barbaada. Jazaa teessan Rabbummaan isinii haa kafalu. Abdii Fatis keessummaa bohaarsuun, warreen akka Alijii Saabitti, warreen akka Ibsa Abbaa Jaalalaa, garuu Oromoon tiyya hedduu waan taateef maqaa isaaniillee lakkaawee waan fixu. Kanumaafuu warreen cinaa dhaabbatan hundinuu, kan na jaalatullee kan na jibbuus, saba kiyya gaarii guyyaan galatoonfadhu, galanni keessan hin badin, umrii dheertuu fayyaan Rabbii wajji nu haa dhiisu. Oromoo tiyya isiniin jaaladha. Armatti aansine mee keeka kana. Namni biyya gaarii ni jaalata. Har'aa fi borullee ni baay'ata. Bismillah. Har'aa fi borullee ni baay'ata. Dhiiga lafee biyya loqa toolee. Oromoo dagachuu maalilee. Addunyaa kanarra wanni naa ta'u, naa ta'u, naa ta'u. Afaan Oromootiin yookaan naa ta'u. Addunyaa kanarra.